Uummanni kootu siin jechaara gara Dubaay kootu abbuun faa jechaadha. Dachoon faa tulluun faa. Viizaa ji'a tokko siin danda'a siin jechaara kunoo ispoonsera asii argatte tulluun. Geetan hin dandeechaa hin baasafi bisa. Yemir hin baasaa. Baasafi. Tikeetti eenyu kutaaf? Anuu nan kutaaf. Geetan geet. Geetaan. Ishi waadeen tikeetti siifan kutee tulluun immoo biiza siifan. Okay. Alaas. Lubbu booda haasofna ishii maako. Dachoon immoo affeerraa sii godhaa deesitti. Duukam sun geessu namti immoo. Araarsaa too. Bakka turtii hunda keessa hin danda'a. Si jamma geetaan na bira turti hin barbaadu akka isheen rufatu. Ani bakka bultii ji'a tokko danda'an. Hin barbaadu. Maa? Abbummaatiin jaalalaa immoo mana koo turtee. Wayyoo akkasi jaalatan anchi bayyasuus. Milkiin immoo Galatoomadi. artisti Milkiin immoo affeerraa gaafa duukamii ana dhaadhe gaafa Anas si danda'a, anas si danda'a. Anchi galatoomadi hoodaa. Si. Hawaaseen nurratti dhume. Si. Hunduu qabamee dhume ani immoo deemee boodee si maddaare. Sanyii. Galatoomaa galatoomaa haadhoowwan koo naaf jiraadha dhugaa rabbii jecha isiniif hin qabu waaqayyo akkanumatti wal bira Qola sinaa kanaa jiraatu jaalatan. ammallee. Dance kaameramaan hin jettuuni. Kaameramaan illee qabachuu Tullu danda'e. waan naa nyaatu waliin gadhiisu. Waadaas akkasuma. Akkam? Tulluun biiza kiyya tokko na Ee danda'a. yemir dhugaa rabbii. Geetan jedhu. Ansii fudhaasmu. Muree? Har'a ta'uu ijoollakkii fiqirii natti hin baay'isinaan inni kafanyaan laalaqas nu amma. Dhaggeeffadhu garuu hoggaa dhufte jechuudha. Fedhii kiyya malee isaan hin gaabbaatee gadi wal hin agartu. dabarsan. Ooye. Ah. Ah. No, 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 no. Kun fedhii obbolummaadha bar. Ikkoo? Nyaattu. Inni suuraa kun qabu ergaa jecha itti haasofnu. Bro, tushu. Ani baay'ee of caalaa ishiin jaaladha. Geessan badhaan mammaddaa. Akkatti ispoonsera argatti guuratti siifoon irra dhuftee gasir. Besmaam fikirii. Eetee naati. Siifoo baay'ee daleera isaa odeellachuu meetii. Haaqaallo. Rabbi. Eekko. Na. Barbarrumaan asi gorsee qaba. Kanaaf viizaa kee akka hin daganne tullu guyyaa muraasa gidduutti. Uummata jaalalaa kanarraa dhalachuu kootiif akkamittiin boona ni jaaladhu bicha guys osuma naa gochuuyyuu baattanii. Kun hundi si jaalata baay'ee kun hundi isaanii si jaalatu. Geetan qoy kaameraan naannisa. Albeen haa dabadeen malee. Lakki albeen agarsiisa. Billaatti adabaa yeroo Geetan amma isaan baay'atu. Hundi isaanii si jaalatu. Elaan hunda keessan uummata Obbolaa jaalalaa. keenya ስትመጪ ደግሞ እዚህ ከኔ ጋር ማለት ነው ትዘንጣለሽ እዚህ Asirra kaa'i aswazitti. የኔ መከታዎች ረረረ አራርሳ ላላችሁ መጀለ ታያት ሜምበሪ ታጅራ ሲ ልቡ ምንጣት ባይ ስንበርባዱ የኔ መከታዎች ናጅራዳ ስኒን ጃለደ ስኒን ከበጀ ባረቢ ደርባኑ ጅራዳ ሃዶ ዳፈንጂ ወደ ሶፍቱ ወዬ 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 አቦባ ፈያዳ ጋይስ ታፕ ጎዳ ልቡ ወይ ዋን አዲስ Ammoo adoole. Gara biyya kana gadi bu'een ture kanatti hin badee abdoo koo Osoo ciiraa dheechaa. Jaalala namaa እግዚአብሔርን ባይዘው addunyaa kana irratti Maal koo gara qaba. Garuu rabbiin jaalala namaa jaalala nama qabaattee nama irraa oolcha. Birri qabaattee jaalala namaa hin qabdu yoo ta'e garuu faayidaa hin qabu. Jecha kun irraa dhalachuu kootiin ofittiin boona. Yaa beekaa. እየበላሽ እየበላሽ ያዝ ያዝ። ነንጉርሽና በቃ እምቢ። Godhi godhi. Maaloo nyaadhu biiftuu, maaloo nyaadhu hin baqatti la. Maaloo biiftuu nyaadhu. Jinni. Agartee obbolaan ani qabu Dubaay keessa. Anuu qaba maalan kiyya sobbolaadhuma. Taaptaabaa naa godhan hin qabne. Baay. Tap tap godha guys ishee hundi keessanuu. Guys, gift gallery sadirra hin jira naa guutamee bannaataatti. Kan jirtu galleryn kun dabbaraadha. Waaqayyo jal'inaas irraa qabu. Ameen. Amiin, amiin, amiin. Tap godhaa kan warra hin godhin. Okay. Sanyiin gulfuun baasu. Taph godha keessa kaa'e. Na. Oh my God. What? Sun keessa baafadhu. Tap tap godha. Geetaan jedhe. Deemsi. Nutti mul'annu faanuu kanatti mul'atta hundi keessanuu galatoomaan jedhu. Eenyu? Ishi qoqqalla. Guys, namni kun sadii asirtaan kun viidiyoo nama poostotee dhufe repost naa godha. Ani fudhadhu waliin. Kan aabbullee dhaqa ijoollee hundaatu repost godha. Ishi. Biiftuu si waamaan. Maalina abbaa maal godha? Wasanii wasanii roobiyaa wasanii gulaate dallarraa naa darbi loomi. Cuftee mi'a? Sirbaan jedhama. Jedhi dhugaa. Jedhi si jalaan qaba. Sagalee kootu hin bareedu bannaati. Si Oh, bareeduu keessa baheeyyuu hin bareeda guys. Argite miti? Ndee. Waada. Inni dhufeem. Oh, Maal taate? Wakaa obboleetti koo ilaalte. Na ilaalchisa. Kooyinii kenni kan maal yaabbu waanuma ta'e laa libbi qirxii tokkicha kenni. Ee, libbi qirxii tokko kenni. Balai. Hin ta'u biiftuu yoo namoota hin danda'amu. Sana ya ya. Ani utiin bilbil. Maal? Biiftuu. Marii bilbilaa. Innaa maalin godhee hin barbaadin banee. Eessa jirti? Wala sama minne jirti. Guys, tap tap moota Finne moo lota? Ishima. Eessa taa lubbu? Finfinnee. Finfinnee jirti. Suusee koo, thank you. Deemiin kee ganaadha miti lubbu gaafuma jala geenye hojjennan hin raftu hin rafu. Maaliif hin rafa? Maalitti hin rafa? Tap tap godhaan. Biyyi sa'aatii kana nyaata nyaata bar Dubaay keessaan maaliif hin rafa gaa? Hizbiin sa'aatii kana nyaata nyaachaara. Akkamitti hin rafaan? Thank you, Suusee koo. Inni sagaleen kee hin jiru barbiiftu. Ishi amma abbo hin jette sana walii gala. Guys, viidiyoon abbu dhaqatu. Ammumayyuumu ammumayyuumu. Siifu. Wayyaaroo. Nagaadha haa na beektayuudhaayi. Ara. Nan beeku fedhinaas barabbaruuf kaate. Tasseewu bari. Qottama nyaataa siin beeka jedhitti. Akkas akkamee obboleettii keenya kana akkamiin ilaalteerta? Inaafaan jira barani. Inaafaan jira amma sa'aatii kana Dubaay deemi deemi na gochaa jira. እንደዚህ እዚህ Haa ta'u ishee. Osuma maali maali gootoon bicha rabbiin akkanumatti wal biratti naa jiraachisu haadhoowwan. Tole ishee amma tokko dubbisnee asumaan kun tulluu jedhan tokko. What's wrong ይላል። Jirta akkam? Nooruu nooruu lafa kaanuu. Akkam? Arata. Galata Rabbi akkam isin? Jirta? Dhugaa Rabbi baay'ee tokko namatti toltu. Rabbiin akkanumatti wal bira isin haa jiraachisu ammallee. Amiin haadha koo. Asii baanat guyyaa tokko hin taphanna akka ittiin dhuftaani. Inshaallah yeroo dhiyootti in taana. Rakkoon hin jiru ishee. Ayyee haadhoowwan koo naa jiraadha. Eeshi abbuu dubbisi. Annama ayyan tinin. Abbuu bilooka እንደውም ውሰድ አቡ አቺ ገረገሪ እነዩን ይላልን እንዳታየኝ ከአንተ ጋር ተጣልቻለሁ። Dabarsuu ree ofirraa. Beekuma goote miti አቡ አውቀህ ግን እኔ አይደለሁም አልከኝ፣ ግን አሳዘንከኝ። Ani sinaa wayya warra kaan irra dhiise. ኧረ Dhiira. Kanaaf akkas gooteere. Maalan godhee? ኧረ Oh, no. I'm already ani sitti meera geetaan. ግን በጣም ነው ያሳዘንከኝ። እኔ ገረመኝ ማለቴ። Ela kunoo foon haadha koo kunoo geetaan. Ana miti namatuun akkas godhee ani sirraamu. Yaadama. Abuun eessaa ganna kaatee? ያ ተወሽ akkas taanaan haadhoo koo እና በጣም እንዴ ተጨማሪ ኧረ ተው እናንተ ሰዎች ስማ። Dhugaa Rabbi abshir ishee ani otoo naa Salaamu alaikum. danda'a. Amma immoo inni dhuftayyuu jecha irra miti ree. Assalaamu alaikum. እንዴ ዳቾ ዳቾ ይላል። አዴ ታገኛለሽ እንዴ? እኔ የምለው የእኛ ልጆች ዛሬ ጤነኛ አይደላችሁ። ታገኛለች ስሚ ማለት ነው። ነቤክታ ሲቦ Dhiiga koo akkamitti wallaalama afaan si beekan. Ani koo nama si dubbisuu sodaatu dha beekta miti. Akkasumatti itti fufee dhiinsiifoo. Akkasumatti qaxxee ቆይ አንቺ አትመጭም ቆይ አታስታውስም እንጂ አውርተን ነበር። አይደችም እግዚአብሔር አትመጭም ወይ? እመጣለሁ እመጣለሁ። እግዚአብሔርን አዎ እኔ እግዚአብሔርን ልምጣ እንዴ? እኔ እግዚአብሔርን ይኸውልህ tulluun viizaa siif haa baasu waadaan tikeetii siif haa kutu anaaf abbumuu ID si hojjenna. Maalan nan bashannansiisaanii jira. Beetiidha. No, ID mataa ishee yoo ta'e malee Bakka sirrii isaan ID siyaa hojjisiisanii ani viizaa si No, ani qoy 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 qoy. Kalas yoo barbaade dachoo dhumta ID si haa hojjetan waan biraa si godha. Walitti nama hidhoo ምናምን የለም. Of danda'u of danda'anii dhaabbachuu. እኔ ግን አየሁን ኑፌ achi taa'uun nufu maaliif sababbiin achi hin ta'inyeef hin qaba. Asitti ስራ ስላለኝ እኔ vacation ነው መምጣት የምፈልገው። ይቅርታ። Dhiisati inni aariitu isa dubbise natti fakkaate araarsaatu asii waan ta'e godhe amma. Aha kanaaf. Kanaaf natti fakkaate garuu kottu yamir geeta. በቃ niin dhufa. Inni dhufta rakkoon qabu kottu. እሺ galatoomaa garuu Rabbiin akkanumatti ammallee wal bira isin haa jiraachisu. Nu jiraadhaa. Akka ni dhageesse inni kun immoo mucayyoo kana taanaan ID miti waan barbaadde hojjennaafi. በቃ baay'ee tokko natti ho'aa jira jedhi kaa jechuun asillee hin qorra ግን በጣም እየሞቀኝ ነው guys, my God. My God, no problem dhugaa. Namni jaalala sabaa qabaachuun kanuma bakka hin ga'a bakkuma jiranitti. Maaloo በቃ akkam jedhuun jedheem. Ani immoo kan dubbii biraa qaxxaruu laata. Ishiin hin dhuftu taanaan kuma 20 20 ergisiisuu laata irra baannisee amma warra ID hojjetus warra viizaa baasus kuma 20 20 cash. Hin barbaachisu. አቡ አቡ ስራ ልጀምር። Bakka dhufuu waan danda'uu qabduuf bakka dirqama dhufuu qabda ishii. በቃ akkas taanaan. Akka jedhan dhiibu birrii yoo ta'e ammayyuu hin ergina rakkoon qabu jedhan namni ammi kun jechaa akkuma Eh, birrii yoo ta'e hin ergina. Siifuu arguu barbaanna. Siifuu faana fataa jechuu barbaanna. Intala Oromooti mucaa keenya jajjabeeffachuu barbaanna. Ha? Naa jiraadha. Galatooma jecha isiniif hin qabu. Bakka rakkoo tokko hin qabu. Already akka hin dhufetti ilaala amma kanaan booddee. Family warra jiran nagaa gaafata. Anaan akka gootu siifuu lubbu. Wayyee. Family keetti nagaa naa himiti abbaa bilbilaatti tan deebisaan. እሺ በቃ እሺ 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 guys dhageessanii Waa'een ID immoo irratti walii galleerra. Dachoo fi Abbuun ID hojjisiisu. ID miti. Yeroo barbaade Dubaay seentee Dubaay bahuu danda'uu qabaata. Gold visa si hojjisiisuu hin danda'a. Rakkoon qabu. ID si waggaa lamaatiif hin boo'inati. ኧረ አቡ ቆይ በእናትህ Kaampaanii koo keessatti manaajeraan teessa yoo barbaachisaa ta'e. Geetaan.